Balaa itti dhufte kana hundarra kanaa baraaru Rabbal Kariim ahadun ahadii achi ummata kiyyan jiru. Qabsoo isa dhumaa, qabsoo diin islaamii qabeefi. Qabsoo isa dhumaa, yoo Rabbiin osoo gartee Rabbiin si uume sin bilisoomsin, makhluuqni waa sin bilisoomsu. Rabbii si uume gartee ka gartee sii kanaahuu nama godhee bishaanirraa nama si taasise abdachuu dhiifte, uumamaan na bilisoomse jettee abdachuun mataan sii shirki. Nama gartee inni lalal Rasuulli Rabbii kan dachii samii bishaan jalaa burquu fi maleekaa wajji loluuhuu Rabbi kadhata. Hey, yaa Rabbii kiyya, ummata kiyya kana najaa naa baasi jee kadhata. Nabi jallaa Muusaanis akkasi. Keenya kun fi injiroon kanuma akkanumatti numaa hin jira jiru. Jirraa Rabbi keessan jirre kan takbiiran goone kan hin bilisooma jedhee Rabbi dallansiisee Rasuula arrabsee yaadu. Kun manaama guddaa sahiinsa waan ta'eef kanarraa sirriitti of deebisuudha qaba. Ammas saba kana keessatti saba kabajamaa, ulamaa'in gurguddaan biyya Habashaa tun hundi diin Rabbii irraa baratte. Oromoo burqaa diin Islaam. Iji. Kana keessatti Rasuulli arrafamanuu dubbii gurguddoodha. Ilmi namaa lala, dubbiin tun nuuf waan salphaa fakkaatti. Gaafa kaaniis muummicha ministeeraatiin nabiyyiidha jedhan. Kana kanaan. Ja'an. Lalla, silaa Rasuulli Rabbii lubbuun jiraatanii nu jidduu silaa kun jaame waan salphaa. Barboosoo barboo akhiratti, barboosoo lubbuu jiruu bara rasuula keenya boo lafatti barboo addisa akkas jettee barboo. Boo ilaa zala yoomal qiyaamatti, usta Jamaal, ilaa yoomal qiyaamatti hin fayyuu qaban. Ilaa yoomal qiyaamatti. Maaliif kanarraa isa ammas halkanii guyyaa salawaata buusuudha qaban. Dallansuu waan kana akkan dhufu nuuf waan salphaadha malee Rabbiif waan salphaa miti beekan. Akkuma seerattu nama gartee akiraa jiru tokko arrabsuun maali? Yakka yakka. Maal jechuudha boo? Barboo rasuula barboo shakaraatal mootiin osoo gartee laal fincaan qabachuu hin dandeenye bar. Muhammad Rasuulullah jetteeni barboo shaadaa keenya, barboo qallaba keenya, barboo rasuula keenya nu jola tuqan jechuudha. Iji. Iji. Osoo tokkummaa fi jaalala jennee yaanu jechuu keenya. Akka naanniin bilisooma jedhanii yaaduun manaama waan ta'eef, yoo Rabbi malee Rabbi jiraate si haa bilisoomsu. Warra narraa hidhame bar salawaata gaafa gallakkifnee gallakkifaman malee gaafa sirbinee miti. Yoo sirbuu taate, yoo sirbaa ka gallakkifamu taate, huccuu karrayyuu har'a Jawaar uffate kan karrayyuu koo garaan kan koo madaadha, baaleerraa isaa beela'u kana baalee koo onnee koo na dhiigan jee. Karrayyuurraa uummata dhume kanaaf Jawaar har'a mallattoo inni uffate kanaaf karrayyuu kan koo garaan kan koo madaa, Jawaar kan koo maafii naaruu dhiisan. Maaliifin dubbii tana keessatti isa kaasiseet? Sayyid al-Karam arrafamuudhaa fi iji dubbiin Jawaariis wal qabattu. Ummanni Oromoo Islaamaatiis waliin arrafame, warjiidha, horgobbaadha. Isaan kana qabsoo balleeysee jedhanii, eega qabsoo Oromoodhaa kan balleessinu taane qabsoon Oromoo maa nu barbaaddire? Bar kana. Eegaan ani qabsoo Oromoo kan balleessu ta'e, eegaan akka Minilik kan balleessu taane, qabsoon Oromoo maa nutti yaadamte? Sa. Isin nagaa hin tatteenya. Maaliif lubbuu teenyaa soreeti? Akkam.